Maqaan Waaqayyoo Waaqaaf lafarratti ulfaatu. Meeqan keessantu maqaa isaa hundumaa danda'u kanatti gammada. Haleluuyaa. Yesus Kiristoos gooftaadha. Guyyaa kaleessaa qilleensi Waaqayyoo qilleensa'uu dubbii jedhu irratti jalqabnee Hisqeel boqonnaa 37 tokko amma 12tti dubbiseen ilaallee jecha duwwaadhaan dubbatee dhiise miti Waaqayyoo qilleensi isaa qilleensa'eera. Maraatanii kan dhufanii kamanii har'a dhuga baatiif nu gidduu dhaabataniiru. Hidhamanii kan dhufanii kamaniiru. Amma galgala kan ammoo darabeen hiikamuu kan keeti. Mee dhaabbannuu lafa jirru kaanee. Haleluuyaa. Harka mirgaa ol fuudhaa gara Waaqayyootti sagalee guddaadhaan Gooftaa Yesuus jedhaana wajjin. Qilleensa ammarraatti na jiraachise. Qilleensi kee kun har'a immoo bifa haaraadhaan natta qilleensa'u. Isan fuudhee dhufe hundumaa narraa gati. Gooftaa keenyaa si galateeffanna, galanni siif haa ta'u. Kottu siin hin jennu dhuftee as jirta, galata argadhu. Hojjedhu siin hin jennu silumaa hojjetaa jirta, ulfaadhu. Ana nama dadhabaa kana na gargaari. Qilleensaaf lafa kana to'annaa kee jala galchi. Ergamooti kee gubaa'ii kana keessa gadhiisi. Bitamanii ergamanii kan galan ergamooti seexanaa fooniif dhiigi lafa jiranitti dhamaaf takaalamaa haa ta'ani. Sabni addana jiru kun dirree kana irratti humna waaqummaa kee argee haa ba'u. Maqaa Yesuus hojjetaa keessa qulqulluutiin. Ameen. Iyyaa fooricaa galata fidaa Noora. Ameen. Noora. Guyyaa kaleessaa Hisqeel boqonnaa 37 lakkoobsa 1-12tti dubbiseen akkuma miidiyaa irratti darbaa ture qilleensi Waaqayyoo qilleensa'u kan jedhu walii wajjin ilaalaa turre. Qilleensi kun maal isa jedhu ilaalleerra. Qilleensi kun maal isa jedhuu fi qilleensi kun hafuura funyaan Waaqayyoo keessaa ba'u jedhamee waamama. Dubbii Waaqayyoo akkuma dubbatu Faarsaa 33 lakkoobsa 6 irratti ilaalle qilleensi kun hafuura Waaqayyooti. Hafuurri Waaqayyoo kun baroota baay'ee ibiddatti, bishaanitti, gugeetti, zayitiitti, qilleensatti fakkeeffameera kan jedhu wantoota kana irraa jalaan ilaalleerra. Biyya lafaa kanarra immoo qilleensa gosa sadiitu jira. Qilleensa seexanaa, qilleensa biyya lafaa, qilleensa Waaqayyoo jennee dubbanne. Kaleessa 1-2 ilaalle qilleensa seexanaatii fi qilleensa biyya lafaa isa jedhu ilaalle. Sadaffaa qilleensa Waaqayyoo irratti dhaabbadhe. Har'a ganama immoo Wangeelaawiin Dassaaleenyi waa'ee qilleensa Waaqayyoo sanaa itti galee dubbateera. Amma ani garuu Hisqeel boqonnaa 37 kana keessan galee dubbadha. Amma gara qilleensa Waaqayyootti tun hin galin duraan waa'ee lafoota goggogaa kanaan waa 3.3 isinitti meen. Isa booda immoo gabaabsee Waaqayyoon kadhanna. Warri macaafa qabdan, warri qabachuu barbaaddanii suutuma jedhee nan dubbadhaa. Isa booda Waaqayyoo isa jechaan dubbannu kan ammoo hojii isaa nu argisiisaa jechuudha. Haleluuyaa. Akka yaadachuudhaaf ta'uu fi si'a tokko nan dubbisaa. Harki Waaqayyoo narra ture. Innis hafuurri Waaqayyootiin na fuudhee dachaa lafeen keessa guute tokko keessa na dhaabe. Kunoo dachicha keessa lafee baay'ee danuutu turanii. Isaan baay'ee goganii turanii. Inni isaan gidduu asiif achi na adeemsisee yaa mucaa namaa lafeen kun jireenya qabaachuu hin danda'a reenaan jedhe. Ani immoo yaa Waaqayyo gooftaa kana si duwwaatu beekanan jedhe. Ammas lafee kanatti raajii dubbadhu yaa lafee gogaa nanaa dubbii Waaqayyoo dhaga'i jedhi. Jedhiin naan jedhe Waaqayyo gooftaan lafee kana kunoo ani hafuura sittan galchaa. Ati sin jiraattaa, ani ribuu si keessa nan ka'a, foon sittan godhaa, gogaas sittan uffisaa, hafuura si keessa nan ka'a, atis in jiraattaa, yemmus ani Waaqayyo akkan ta'ee anaan hin beekta jedhee
jedhe naan jedheedha Hisqeel. Waa'ee lafoota kanaan gabaabsee isinitti himaa. Hisqeel lafee kana gaafa arge ija fooniitiin arge miti. Mul'ata arge malee. Afurri Waaqayyoo fuudhee dachaa Keebaar keessa isa geesse. Akkuma gaafa inni lafa diriiraa irratti mul'ata arge sanaa. Dachaa Keebaar kana keessa gaafa dhaqu lafoota kana arge. Ija fooniin arge miti. Mul'ataan arge. Lafeenni arge kun immoo mana Israa'elidha. Yookaan saba Israa'el warra waggaa 70 biyya Baabiloonitti booji'amanidha. Malee lafee fooniin harkaan qabee dhaqee arge miti. Mul'ataan arge. Garuu lafeen kun waa'ee mana Israa'eliin yookaan saba Israa'el dubbata. Waa'een lafee kanaa ergaa gurguddaa 3 of keessaa qaba. Waan kana sadanan tokko lamaan isinitti hima. Lafeen kun waa'een isaanii maal dubbata yoo jettani? Tokko lafeen kun gogaadha. እነዚህ አጥንቶች የደረቁ ናቸው. ዮካን ለፌን ኩን ጎጋዳ ማል ጀቹዳ ለፌ ጋፈ ጀኑ ለፌን ዱከ ቀባ ሪቡ ቀባ ፎን ቀባ ለፌ አማ ጋፈ ኦሪ ቀልተን ጋፈ ኢላልተኒ ዱኪ ጅራ ዱከ ኦፍ ኬሳ ቀባ ሞርጋ ቀባ ፎን ቀባ ለፌ Hisqeel arge kun garuu yeroo dheeraadhaaf lafee turedha. Morgaan irra hin jiru, gogaan irra hin jiru, dhuki irra hin jiru yookaan dhuka of keessaa hin qabu. Lafeen kun yeroo dheeraaf kan ture lafee gogedha. የደረቁ አጥንቶች ናቸው. lafee kana ilaalchise Waaqayyo. yaa mucaa namaa lafeeti ilaaltu kun lubbuun jiraachuu hin danda'aa jedhee gaafate Waaqayyo. Kunnaaf hin danda'amu siif danda'ama jedhe Hisqeel. Wanti mataa gararraa si yaabee jira. Inni siniif hin danda'amne leencicha Yihudaatiif hin danda'ama. Eewu kan na dhaga'aa jiru. Humna kan dadhabde humnaan, beekumsaan, barumsaan, hojiin firaan kan dadhabde, dhiibdaniitti dhamaatanii kan dadhabdan, abdii kan dhiiftanii biraa galtan, abdiin isaa kan hin qabu jettanii dhiiftanii biraa galtan. Isiniif kan hin danda'amne Waaqayyo isa namni danda'u danda'a miti. Isa namni dadhabee dhiisee biraa galee danda'eetu waaqummaa isaa agarsiisa. Galgala kana ergaan sii qaba. Waa'een mana keef, waa'een jireenya kee sun leencicha Yihudaaf hin danda'ama. Waa'een lafa keenyaa, waa'een biyya keenyaa Waaqayyoof hin danda'ama. Hisqeel ilaale gogaadha lafoonni kun. Maal ibsu lafeen goge kun? Lafeen goge kun maal ibsa yoo jettanii? Sabni Israa'el kun waggaa 70 biyya Baabiloon gaafa turanii afuratti du'aniiru. የመንፈሳዊ ሙታነትን ያመለክታል። ለፌን ጎጋን ኩኒ ዱአ አፉራ ሙልሳ ለፌን የሮ ዴራ ጎጌ ቱሬ ኩኒ ሰምኒ እስራኤል አፉረት ዱኡ ሳኒ ሙልሳ የመንፈሳዊ ሙታነትን ያሳያል። አፉረት ዱኡ ሳኒ አገርሲሳ ጎጉን ሳኒ ኩን አፉር ከሰት ጎጉ ሳኒ ከናፊዳ ክራረኮ ቅልጡት ተራራሴ ለጋ ባቢሎን ገማ ጋፈ ጅሩ ብየ እስራኤልን ጋፈ ኢላል ወዱሼ ያደኔ ቦኜ ጀደ ዳዊት ወዱሼ ላለ ቦኜ ዱአኒሩ አፉረት ወጋ ቶርባተማ ፈርከ ባቢሎን ጀለት ጋፈ ቦጂ አማን አፉር ከሰት ዱኤራ አፉር ዱኤ ኩን ለፌ ጎጋት ፈከፈመ ኤፌሶን በቆና ሸን ለኮብሰ ኩን አፉር ati yaa isa raftuu dammaqi warra du'an keessaa ka'i Kiristoos siif ibsaa jedha. Gammadi galgala kana siifis in ifaati. Agartan miti warra ganama silaa jaamaa dhufan bandal jedheen irraa fedhan sinis bandal jedhee sirraa ifa galgala kana. Mana keef abjuu keef jireenya keef ati kan raftu dammaqi gurmuu warra du'anii keessaa Kiristoos maal godhaa siif ibsaa. Mee waan sinitti himaa namni rafu in dhaga'u
nama dammaqetu dhaga'a malee namni rafu in argu ilaalaan raftani jaamsataa raftu wanta ta'eef namni rafu obboleessa du'aati gaafa dammaqu garuu jiraataadha. kanaaf daawit akkas jedha faarsaa 3:3 irratti የሞትን እንቅልፍ እንዳልተኛ አይኖቼን አብራ እርባ ዱዓ ከንረብነት ኢጃኮናፍ ኢብሲ ማል ጀቹዳ ክርስቲያኖኒ እርቡ መሰፎኒ ከነልዩ ጋፈረፍኑ ባይዘወይ እርባ ጎሳ ሰዴቱ ጅራ አርቱ መንዱበዱ ስንተኒማ እርባ ጎሳ ሰዴቱ ጅራ እርባ አፉራ እርባ ኡማማ እርባ ከሳነም ነመን ደመክስነ እርባ ኡማማ እንዱም ትከኛ galgala ganama kana irrimni afurammo isa namman irratti dubbachaa jirudha. irrimni namni keessaa naman dammaqsine immoo du'adha. isa immoo gaafalme waaqayyoo deebi'ee dhufu du'oonni sagalee ilma waaqayyoo waan dhagaaniif irriba sana keessaa hin dammaqu. irriba du'aa kan hin rafnetti jedha daawit ija koonaaf ibsi galgala kana maqaa yesus hojjetaa waaqayyoon iji keessan ayfu. eenyu kan na dhaga'aa jiru tokko namni tokko iyyaati jaamaan ija koona ayfaidha. irriba afuraa keessatti bara abjuun namarraa dhaabbate bara abjuun nama jalaa bade ራእይ በጠፋበት ዘመን የእግዚአብሔር ቃል ከሰው በጠፋ ዘመን ራእይ የጠፋ ህልም በጠፋበት ዘመን ያ ዘመን የሞት እንቅልፍ ነው። የሮሱ የሮ irriba du'aati yeroo sagaleen namarraa dhaabbatu yeroo abjuun namarraa dhaabbatu kiristaanni yoo dadhabee rafeyyuu hirriba isaa keessa waa laala malee seexanaa wajjin rafa miti irriba du'aa rafa miti. kanaaf daawit irriba du'aa kan hin rafnetti ija koonaaf ibsi ija koo ibsi bara sagaleen namarraa citu bara abjuun namarraa citu bara samaayin namarratti cufamu bara dukkanaati. kakuu moofaaf kakuu haaraa gidduu waggaa 400 jira. bara waaqayyo itti dubbachuu dhiise baratti waaqayyo raajota isaa erguu dhiise baratti waaqayyo namatti haasa'uu dhiise ያ ዘመን የጨለማ ዘመን ይባላል። በአዲስ ኪዳንና በብሉይ ኪዳን የነበረ የ400 ዓመት የጨለማ ዘመን ይባላል። ለምንድን ነው ጨለማ ዓመት የተባለ? እግዚአብሔር አይናገርም፣ መላእክቱን አይልክም፣ ነቢያትን አይልክም። ዝም ባለበት ጊዜ የሮ waaqayዮ ጫልጀዱ በረ ዱከናት የሮ waaqayዮ ዱበቱ ገሩ በረ ኢፋት ነማ ሲምበረ ጅሩላ ከሰዳም ረክነ ከሰ ጅራችሁ ደንዴ ሰይዳኒ dhukkubaan miidhamuu dandeessa jedhaani hiyyumaan tumamuu dandeessa jedhaani sagaleen waaqayyoo gara kee jira taanaan jedha ati sooressa hundumaa caaluudha jedhaani jireenya tammatti jiraattu kun jireenya tamma keessa jirtu kuniif inni waaqayyo si beeku waliin madaalu barri waaqayyo sitti dubbatu bara ifaati barri waaqayyo nama jalaa callisu garuu bara dukkanaati arraa kaasee ajajeera. ifti waaqayyo jireenya kee irratti akka ifu kanaaf sabni kuni mul'ata harkatti waan du'eef afurri harkatti waan du'eef lafee goggogaatti fakkeeffame jireenyi isaanii afuratu keessatti goge. roomee 13:11 yeroo itti duraan amanne caalaa amma yeroon fayyinaa gara keenyatti waan dhiyaateef yeroon kun yeroo irriba dammaquun nurra jiru ta'uusaa beeka. yeroo rafnu miti ካመንበት ይልቅ አሁን የማዳን ቀን ወደኛ እየቀረበ ስላለ አሁን ከእንቅልፍ የምንነቃበት ሰዓት ነው። ያ ሰዓትም አሁን ነው ይላል። የሮት ደመቅቱ ስዮሜ አማ ደመቅ ደመቁን ገየከቲ ሲብሱን ገይ ዋቀዮት የሮት ደመቅቱ ሲብስ ዋቀዩ ጋፈት ርባ ደመቅቱ hirriba cubbuu keessa hirriba du'aa keessa hirriba sirra buufate abjuun jireenya mul'ati abjuu mul'ati barumsaa mul'ati tajaajilaa sirkaa kan du'e ergaan sii qaba guyyaa kana sadan qilleensa waaqayyootu dhufee du'aa kee jiraataa godha. qilleensa waaqayyootu dhufee lafaa kaasee si dhaaba. qilleensa waaqayyootu dhufee jaamaa ija kee saaqee darba. Iga walichaatiin kun sirratti ta'u. Isaayyaas boqonnaa 20:19 isin warri awwaala keessa ciiftan ka'aa faarfadhaa. qilleensi waaqayyo kennu fixeensi waaqayyo kennu fixeensa jireenyaatu waan ta'eef isin warra awwaala keessa jirtan
faarfadhaa. Lallabni sirkatti kan du'e, jilbi kee kaleessaa kan du'e, iddoon aarsaa kee kan diigame, waa'een hafuuraa sirkatti kan du'e, mul'ati jireenyaa sirkaa kan bade, abdiin jireenyaa sirkaa kan bade, rafaa kan jirtu. Waaqayyo akkasiin jedha galgala kana. Qilleensaan gara keetti ergaa jiru, fixeensaan gara keetti ergaa jiru. Isa si raffisu miti, isa si ajjeesu miti. Ka'i gurmuu du'aa keessaa, ka'i gurmuu warra rafanii keessaa, ka'i faarfannaa kee kaasi, lallaba kee kaasi, jaalala kee kaasi, isa kaleessa gatte kaasi. Nama simbira jiruun isa gatte sana kaasi jedhaanii. Qilleensi jireenyaa gara kee dhufaa jira jedha. Kan na dhagaa jiru harka mirgaa ol kaasu. እግዚአብሔር የሚሰጥ የጥል ሕይወት ነውና ፊጤንሰ ጅሬኛቲ ወሪ ጉርሙዱዋ ኬሰ ጅርታን ከአፈርፈዳ ኤክራን ፈርፈቱ ከናፊ ዳዊት ኤክራን ገለተ ኬኒ ማሬ ጀዳም ዱአን ሲፈርፈታ ሬ ጀዳ ኢቱትን አንገርጋረ ተይስላ የሆነ ልቡን ኮ ብየ ወረ ጫልሰኔ ኬሰ ጅርቲ ሐመገሩ መንደራ ጅራቶ ዋናን ጅሩ ገለተ ሲገልቻ ሐመገሩ መንደራ ጅራቶ ዋናን ጅሩ ሲፈርፈዳ ሃሌሉያ namni tokko lafaa kaati iyyaati gurmuu warra du'aa keessaa ka'eeradha. Isa du'aa ka'e wajjin ka'eera jedha. Ani immoo ergaan sii qaba si duwwaan lafaa ka'e miti. Abjuun kee du'e, abdiin kee du'e, tajaajilli kee du'e, faayinaansiin kee ispirichuwaalii karaa hundumaan du'aa ka'uun ta'eera. Omna diiga walichaatiin ta'eera. Ergaadha sinitti maayira. Waan nama dubbadhe ergaadha. Sagantaa kana booda nama baay'ee keessaniif barumsa du'e, nagada du'e, jireenya du'e, hafuura du'e, tinsaa'ee ይሆናል. ማማማ ሳንዳላባ ካራባባ ቦራማ ማማሲያ du'aa ka'utu sirratti ta'a. የመንፈሳዊ ትንሣኤ ስጋዊ በስራ በመንፈስ ስፒሪቹዋል ፋይናንሻል ካራ ሁንዱማን የሮኩ የሮት ጉርሙ ወረዶኒ ኬሳ ባቴ ፋርፈቱዳ ኦምና ዲጋ ኢየሱስ ነጃጄራ ገለታ ፊዳን ኖራ ጎፍትቻ ዱቢ ዋቀዮ ኩን ግዱ ከነ ዱፉ lallabuuf barsiisuu waan dandeenyuuf isa dubbannu miti. Sillaasee mikir beetii irraa ergaa sii dhufedha. Jaallattus jibbitus qilleensi jireenyaa kana fuutee dhuma galta. Hindi kufe abdiin kee, hindi kufe jireenyi kee yerootti ka'ee dhaabatudha. Omna dhiiga walichaatiin ajajeera. Lafoonni kun lafee goggogaa jechuun afuuratti warra du'edha. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 3 mul'ata Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 18 waldaa Lodooqiyaa wal ani sooressa ofiin jetti geessifadheeraa itti waan hundumaan qaba kan na barbaachisu hin jiru jetti. Yesuus immoo balbalarra dhaabateetu balbala ishee rukuta. yoonatti bante ol galeensi wajjin maaddiitti ta'a jedhaan. Isheen garuu sirraan banu ani geessifadheera hundumaa qabaan sooressaa jetti. Akka jedha Waaqayyo immoo ati iyyeettiidha bu'amuun kan siif ta'udha ati jaamaadha ijji kee hin argu qullaadha kottu qoricha jakeetti naqattu narraa bitadhu jedhaan. Gaafa sana ijji kee banamee wayyaa adiif qullaa adda baaftee arguu dandeessaa. Har'a gooftaan xabbitaa furaa jakeetti sii naqaa. Loora baba booba. Ijatti qoricha furaa sii naqaa. Nama simbira jiruun ija keetti qoricha sii naqaidhaani. Durii gaafa ijji namaa cimmee ijji namaa camcammaa ta'uu dhaqanii xabbitaa itti bitatanii mana yaalaatti itti naqatu. Ija camcammaa sanatti gaafa xabbitaa naqanii bulan ganamarraa saaqee ijji namaa adii ta'a. Waldaan Lodooqiyaan hundumaa qabetti garuu camcammaa dhajjishee waan agartu qoricha jatti naqattu kottu. Amaariffisa kuulii jakeetti dibattu kottu narraa bitadhuudhaan
afaan oromoo garuu qoricha jakeetti naqattu kottuun isa oromiffaa sana xuruu ijatti kan naqattuedha. Ijatti sii naqa gooftaan galgala kana. Isa ijatti naqattu sana qoricha ijatti naqattu sana kottuun irraa bitan sana wayyaa adii adda baaftee arguu dandeessa. Wayyaa maali? Wayyaa adii adda baaftee agarta gaafa sana qoricha ija keetti naqattu kottuuti narraa bitan. Lodooqiyaan waan agartu jaamaadha. Baay'ee narraa geessifadheera waa qaba hundaan qabadhu garuu jaamaa afuraati. Jaamaa afuraati. Namni iji isaa banamu garuu nama caala. Namni iji isaa banamaan garuu qabeenyaa guddaa qaba. Jireenyati jiraattu ija kee keessa jira. Amma iji kee argu sana jiraatta, amma iji kee argu sana geessa. Habanu leenci Yihuudaa ija kee galgala kana. Sirraa kaasu du'a afuura gooftaan. Du'aan afuura kee du'aa ka'u galgala kana. Du'aan mul'ata kee, du'aan tajaajila kee, du'aan hojii kee, du'aan gaa'ila kee, du'aan bara kee aka'u maqaa Yesuusiin. Oh, hallelujah. Waa ta'uuf. Waa ta'uuf. Mama. Waa ta'uuf. Lama lafeen kun abdii hin qaban ተስፋ የሌላቸው አጥንት ናቸው። ለፌ አብዲ hin qabnedha. Maal jechuudha? Lafeen kun abdii hin qaban. Maaliif abdii dhabanii? Yeroo baay'eedhaaf gatamanii bowwaa keessatti lafee turedha gaafanni mul'ataan argu Hisqeel በራእይ ሲያየው ብዙ ዓመት ተጥሎ የነበሩ በሸለቆ ውስጥ የደረቁ ስለሆኑ ብዙ ዓመት ደግሞ ስለተጣሉ ተስፋ የሌላቸው አጥንት ናቸው። ኢሳ አብዲን ቀምኔፍ ከነብዲ ከኑ ዋቀየዳ ኢሳው ምናን ቀምኔፍ ጀብና ከንከን ኢሳ አብዲን ቀምኔፍ አብዲ ከንከን ኢሰንጅረ ከንጅራችስ ጋራ ደቻ ከንጎዱ ዱካና ይፋ ከንጎዱ ነጋ ከንፈዱ በላ ከንፈዱ ሁንዳ ከኖ ፍርካ ቀቡ መታዋን ሁንዱማ ጎፍታዋን ሁንዱማ ከንተ ህኒ ዋቀ ዋቆታ ጎፍታ ጎፍቶታ እንተ ኢሳ አብዲን ቀምኔፍ አብዲ ከንከኑ ኢሳ ኢላል ሕዝቅኤል በመንፈሳዊ እይታ ያ ሸለቆስ አየ ይህ አጥንቶች በሕይወት ይኖራሉ ወይ? ጅራቹን ደዱ ኩናፍን ደንዳሙ ጅረ ሕዝቅኤል ገመድ ኤርጋንሲ ቀባ ከነማፍ ደደበሜ ዋቀዮፍ ደንዳመ ጀደሜ ጫፈሜራ ከነማፍ ደንዳምኔ ዋቀዮፍ ደንዳመ ጀደሜ ጫፈሜ ጅራ ኤው ከነማኑ ገልገለ ከና ሂንደንዳማ ፉቴ ባታ ጀቻ ሳዱዋ ሚቶ ፍረተ ገርቴ ፉቴ ባታ ለፌን ኩን አብዲን ቀባን ሰምኒ እስራኤል ወጋ ቶርባተማፍ ብየ ባቢሎን ጋፈ ጅራተን ለመፈዴ ቢኔ ብየ ኬኛት ሂንገሉ እስራኤልት አሱመ ብየ ባቢሎን ብየ ቦጁ ተፍነ ዋየን ኬኛ ዱሜራ ዋየን ኬኛ du'eera waa'een keenya citeera jedhanii abdii hin qabu hawwaalanii waa'ee isaanii dhiisanii biraa galaniiru. Eessatti agartuu beektu dhaqanii lakkoobsa 11:12 dhaqanii gaafa dubbiftan Hisqeel boqonnaa 37 11:12 dhaqanii gaafa dubbiftan achirratti argattu dhoksaasa. Lafeen kun abdii hin qabu isaan lubbuudhaan jiru sabni Israa'el garuu fayyaatti du'an yaasa fayyaatti duutee yaashee fayyaatti duutee ergansii qaba galgala kana. 11:12 dhaqanii gaafa dubbiftan achirratti argattu dhoksaasa. Lafeen kun abdii hin qabu isaan lubbuudhaan jiru sabni Israa'el garuu fayyaatti du'an yaasa fayyaatti duutee yaashee fayyaatti duutee ergansii qaba galgala kana. በደመ ነፍስ አሉ ነገር ግን ራያቸው ሕይወታቸው የሞተ ነው። ይህ አጥንት ተስፋ የሌለ አጥንት ማለት በሕይወት እያሉ ግን ሞተዋል። ልቡነ ቱጅራ ነገሩ
du'aniiru. Bakkee kee gaafa laalu namni fayyaa fakkaata. Keessi kee garuu fayyaatti kan dhumte, fayyaatti kan duute, fayyaatti mul'anni kan sirkaa du'e. Mul'ati hojjechuu, mul'ati jiraachuu, mul'ati barachuu, mul'ati tajaajiluu, mul'ati deemuu sirkaa kan du'e. Akkasiin jedha gooftaan galgala kana. Awwaala kee bana siin jedha Yesuus. Awwaala kee bana siin jedha leenci Yihuudaa. Maal jedhachi 11:12 irratti yaa saba koo ani awwaala keessanan bana. Yeroon awwaala keessan banu ani Waaqayyo kan ta'e na beektu. Yeroo Waaqayyo awwaala mana kee banu akka Waaqayyo ta'e barta. Iftee biraa kan deebite, iftee biraa kan galte. Sabni Israa'el waa isaanii dhiisaniiru. Awwaala ni gatanii dhiisaniiru. Asuma biyya ormaatti duuna, asumatti afna. Abdii jiraachuu gataniiru. Waaqayyo garuu abdii isaanii kunne. Isaanii dhumneerra, duuneerra, banneerra jedhu. Waaqayyo immoo akkanatti hin jedha. Hisqeel boqonnaa 36 lakkoofsa 11 irratti. Gaaronni Israa'el ituu inni deebi'ee lalisuun arga jedha Hisqeel. Namni horiin ituu isin irratti baay'atuun arga. Horiin hin baay'ata, namni hin baay'ata. Gaarri Israa'el hin lalisa. Gaara coomaa giddu gaara coomaa irra tuusin saa yaafattanii jiraattanii tuusin gaara coomaa irra deemtanii tuusin marga coomaa keessa jiraattanii nan arga. Isaan waan biraa dubbatu, Waaqayyo waa biraa dubbata. Ati waa biraa saamanaa baate, hamma garuu waa'ee keef ergaa biraa dhufaa jira. Ati waa biraa lallabaa jirta, gooftaan waan biraa siin jedhaa jira. Ati awwaaltee biraa galteetta, gooftaan jiraataadha siin jedhaa jira. Ati du'aadha jedhaa jirta, inni garuu jiraataadha siin jedhaa jira. Ati lafoonaadha jedhaa jirta, inni misooma siin jedhaa jira. Ati gaddeebiidha jetta, inni ol ka'umsa siin jedhaa jira. Namni tokko iyyaati ani si'achi abdiin qaba jedha. Haleluuyaa. Eenyu hiifooricuu kan danda'u. Ameen. Nama simbira jiru qaba. Ati si'achi abdii qabda jedhaani. Inni tigaleessa dabartee dhufte seenaadha darbeera past. Inni tarra jiraachaa jirtu abdiidha. Borba deemiti mul'ata haaraatu dura kee jira. Bor mul'ata haaraa dura kee jira. Ermiyaas 29 kudhanii amma 13 Waaqayyo akkuma dur dubbadhee ture waggaa 70 mootii Baabilooniif erga hojjettanii booda isin yaadadhaa. Akkuma dur isin abdachiisee tures gara biyya kanaatti isin deebisa. Yaadan isiniif qabu anuma duwwaatu beeka. Innis yaada nagaaf yaada gaarii wanta isin gara fuula duraatti isiniif raawwachuuti malee yaada isin balleessu miti. Yaada gooftaan si yaadu ati iyyuu hin beektu. Anumatu beeka siin jedha Waaqayyo. Atuu hin beektu. Ituu beekteen gungumtu. Ituu beekteen iddoon gadhiiftu. Ituu beekteen dadhabdu. Yaada si yaadu ana duwwaatu beeka. Innis yaada ati bor gara fuula duraatti eeggattudha malee yaada si balleessu miti. Yaada du'aa miti. Yaada salphinaa miti. Yaada jireenyaaf ulfinaan sii qaba jedha gooftaatu. Waaqayyo saba kanaaf abdii gurguddaa afuritti dubbate Hisqeel 36 kana keessatti. Maal ittiin jedha? Inni diigamee ture in ijaarama. Laara baaba eewu kan nagaye የፈረሰው እንደገና ይሰራል። ምን ወጭን inni diigame in ijaarama jedha. Yaadi kan keessa diigame saba Israa'el warra dhumee badee lallabaa jira miti sii lallabaa jira. Barri isaanii darbeera bara koo bara keeti amma. Inni diigame na wajjin inni diigame in ijaarama. Hojii ergamootaa 15-17 godoo Daawit ishee kufte nan kaasa. Caccabaa isaa walittan qaba nan haaressa yoottan deebisa akkasaa durii godheen dhaaba. Isa si jalaa caccabe isa harca'e isa gargar faca'e bifan itti godhee deebisee dhaaba. የወደቀውን የሚያነሳ የተስት ዶት kan deebisu
bifa bade nagaa bade jireenya bade wanta diigame wanta iddoo gadhiis iddootti kan deebisu sii dhufeera qilleensi Waaqayyoo gammadi. Abdii maalii kenneef Waaqayyo? Namniif horiin isin irratti hin baay'ata. Abdii maaliif kennee Waaqayyo? Isa durii caala waan gaarii isiniif godha. Abdii maalii kenneef Waaqayyo? Deebitanii galtu booji'amtanii naftanii. Ameen. Iskeel boqonnaa 34 lakkoofsa 14. Marga gaarii keessa isinan tiksa. Tulluu Israa'el iddoo dheedumsaa hin ta'a. Achitti isaan marga gaarii keessa hin ciciisu. Tulloota Israa'el hundumaa gubbaadha marga coomaa hin argatu. Maqaa Yesuus Kiristoosii wanti gaariin akkasii argatu ajajeera. Akkasii argatu ajajeera. Akkasii argatu ajajeera. Arra ergaan mana keef qaba. Arra ergaan barumsa keef qaba. Arra ergaan jireenya keef qaba. Waaqayyo takkasiin jedha. Wanta du'eera jettee dhiiftee biraa galte sanarrattani seenaa haaraa jalqaba siin jedha Waaqayyo. Hawwaala mana keembana, hawwaala mul'ata keembana, hawwaala jireenya keembana. Gaafan keessaa si kaasee dhaabbattoonni Waaqayyo kan ta'e na beektaa. Waaqayyo jennaan kan ittiin qabu eenyu? Eenyu? Inni jennaan kan dura dhaabbatu eenyu? Isaayyaas 14:24. Waaqayyo gooftaan maccaa dubbatee murtoo godhee akkani jedhetti hin raawwatama. Akkani murtoo godhetti fiixaan ba'a. Waa'een kee akka seexan akka biyyi lafa akka namni jedhu miti. Akka leenci Yihuudaa jedhe sanadha. Akka sanatti fiixaan ba'a. Akka sanatti raawwatama. Akka sanatti ta'e. Wow. Wow. Ora baba. Sadi lafeen kuni lafee faffaca'edha. ይህ አጥንቶች ሶስተኛ የሚያመለክተው የተበተኑ አጥንቶች ናቸው። ለፌ ማልቴ ለፌ በተነም ገራገረ ፈጨም እስቄል ይላል አየ እስቄል ኦሌገዲ ከሰደሜ ላለቲ ለፌ በበተነ ማለ አከጀደ ዋቀዩ ያ ሙጫና ማይደ ለፎታ ከነ ረት ራጂ ዱበድ ዱሜሳ ላለ ራጂ ዱበድ ደምት ለፈኦና ረት ራጂ ዱበድ ዱሜስ ዱፈ ማለ ኤውቱ ዳጋይራ ኤው ዳጋይራ ሃለከ ላለ ክሪክ ስትላነምት ኑቱ ዱበተምት ተናጋሪው እግዚአብሔር ስለሆነ ዱባቹን ገየኮት raawwachuun ga'ee Waaqayyooti. Amantee fudhachuun immoo ga'ee keeti. Irra deebi'u dubbachuun dubbadhu waan naan jedheef ga'ee kooti. Raawwachuun ga'ee Waaqayyooti. Amantee fudhachuun ga'ee keeti. በተነሜረ ለፌን ኩን የተበተኑ አጥንቶች ናቸው። ተስፋ የሌላቸው የተበተኑ አብዲ ከዲን ቀምነ ኦሊ ገዲ ከፈጫን እስኬለቱን ራጂ ዱበታ ጅሩ ኢቱን ራጂ ዱበታ ይሩ ደቂቃ ሙራሳ ግዱ ሶኮኬ ወይቱ ታይዳ ዋቱ ሶሶኮክሱ ጀልቀበ አማ ጃለቱስ ጅብቱስ ዋቱስ ገሰ ሶሶኮክሱ ጀልቀባ ኤው ከነዳጋይ ኢናጋባ ዋው ኢቱን ዱበታ ጅሩ ደቂቃ ሙራሳ ቦዳ ሶቺቱ ታይ በተነመ ጀቹ ማይኒ ሚልዶ ሚላንጅሩ አርኪዶ አርካንጅሩ ማታንዶ ማታንጅሩ ለፌ ማታ ሚላ ወልከ ሰበበደ ኦሌገደ ፈጫዬ ጅራ እስቄል ጋፈን ራጂ ዱበቱ ለፌን ወል በርባዱት ከይ ሚሊ ገራ ሚላት አርኪ ገራ አርካት እጅ ገራ ይጃት ዱግዲ ገራ ዱግዳት ወል በርባዱ በረከና ጉያ ከና ካሴ ጅሬኝ ከ abjuun kee wanti sirkaa battanamee bade wal barbaadu jalqabamna dhiiga Yesuusiitiin. Eera labababa wal barbaadu jalqaba dhiiga walichaatiin. Ituu raajii dubbataa jiru lafeen kun in sossokokse walitti adeeme. qilleensi Waaqayyoo isa gargar faca'ee walitti sassaaba. qilleensi Waaqayyoo isa wal baqate fidee walitti gaxxama.
maal argaa oltu minni kan Hisqeel illee mul'ata kan raajii masaraatti immoo lafee magargar baqate fidee gaxxamaa oola ose duratti in agartamini seenaa maalidha suma gaxxamaa oola fidee gaxxamaa oola keessarra gaxxama fidee ajajeera oora baba booba ergaan qaba galgala kana nama dhagaa jiru tokko narkaa badeera naa qabamuu didee gargar faca'e yeroon bira ga'uudha dhiisee baqata sin baqatu kana booda sitti baqata sin baqatu kana booda sitti baqata si jalaan faca'u kana booda si barbaada ajajeera humna dhiiga Yesuusitti iyya fooricaa gooftaaf galata fida lafoonni faca'an kun karabashindalabo korobosindalaba lafoonni faca'an kun maal agarsiisu sabni Israa'el biyya lafaa guutummaarra faca'uu isaa argisiisa lafeen faca'e maal agarsiisa እየተበተኑ አጥንቶች ምንን ያሳያል የእስራኤል ሁሉ በዓለም ላይ የተበተኑትን ያሳያል ነገር ግን እንደተበተኑ አይቀሩም እግዚአብሔር ስባለው ብለዋልና ዛሬ ለእስራኤል አይደለም የሚናገረው አረ እስራኤል ምት ሲብዱበት አጅራ አካፈጫይት ነፋምቲን ከጅሬኝ ከሙላትከ ላሳሳባ ሲንደዳለ ይሁዳ Oh hallelujah melam bitokor kamerga wala fodo wanta yero erat daddabe nadu ka jada wanta yero erat daddabe umna kon kanan daddabe mullata kon kanan daddabe narka kan facay amma wana galera illensi waqayonni sassabu dufeera hallelujah illensi waqayonni sassabu dufeera inni morgatume inni lafoonni wal barbaadan jedha gaafa inni raajii dubbachuutti ga'u laftatu wal barbaada wal barbaadan amma sirratti raajii dubbataa jira waa'een kee wal barbaada kana booda wal barbaada wantumti qaama kee keessaa badayyuu wal barbaada yaadattanii dooktarii Wallagga Yuunivarsiitii irraa yeroo isaan dhugaa baaturan kulaalitiin isaanii gaafuma uumamu dura iddoo malee tuumame kan namaa as jira kan isaanii garuu handhuura bukkee tuumame kanaafuu ogeessi fayyaa bahuu qaba jedhe qilleensichi gaafa dhufu garuu gadi buusee fide iddoo isaatti galche oh hallelujah inni dhufaa spare partaa qaama iddootti deebisaa isuma argamuyyuu isaan argamneyyuu nan waan argaa darabeen dhugabaatii si qaqqabeera qilleensi dhufeera Ermiyaas 31 lakkoofsa 10 yaa saba lafarraa dubbii koo dhagaa saba warra biyya galaana gidduu keessa jiran warri fagoottis inni Israa'eliin gargar tamsaase amma immoo walitti isaan qabaa inni isaan tamsaase amma immoo maal godhaa walitti isaan qabaa walitti si qaba seenis har'a abjuu kee walitti qabaarra tiksoonni horii akkuma eegu anis akkasuma isaaniin nan eega jedhi isaanitti himi Ermiyaas 31 lakkoofsa 16-17 see kana walii wajjin iyyinee dubbanname na duuka buutanii ati garuu dadhabbiin kee gatii siif argateera ijoolleen kee biyya diinaatii deebi'anii waan dhufaniif boo'icha kee dhiisii imimmaan kee dhangalaasini ati si'achi abdii qabdaa ani si'achi abdiin qabaa in boo'icha kee maal godhi dhiisi masfin guutuu ganama silaa maal jedhee in boo'u
hin boo'in jedhi dhaqii faarfadhu naan jedheedhe. Miti masfi hin boo'ini. Ammas macaafni maal jedha? Boo'icha kee dhiisi. Dadhabbiin kee gatii siif argateera. Ijoolleen kee biyyatti faca'anii deebi'anii hin galu. Israa'el kakuun haaraa anaaf isini. የአዲስ ኪዳን እስራኤላውያን እኔና እናንተ ነን። አረ ዋቀዮ dadhabbiin kee gatii siif argateera. Dhiisi boo'icha kee jedha gooftaan. Yaa ishee bara dheeraa boossee, yaa isa bara dheeraa boossee deebiin dhufeera. Qilleensi waaqayyoo deebii fideera. Laara baabaa boobaa. Dadhabbiin kee gatii siif argateera. Mandaraa Ziibaa keessa, biyya Ziibaa mandalaa loonde barri keessa nama guddistuun lafaan dhooftee miilli isaa naafate tokkotu loonde barri keessa jiraata. Maqaan isaa Mefibooshtee jedhama. Dadhabbiin kee gatii siif argateera. Mandaraa Ziibaa keessa, biyya Ziibaa mandalaa loonde barri keessa nama guddistuun lafaan dhooftee miilli isaa naafate tokkotu loonde barri keessa jiraata. Maqaan isaa Mefibooshtee jedhama. Daawit akka jedhe gaafa namni maatii Saa'ol keessaaf hin jiru sababa Yoonaataaniif jedheen gaarummaatti agarsiisaa. Dhagaa barbaadaa fidaa innaan namicha naafa tokkotu jira kan guddistuun lafaan dhooftee jedhaniin. Innaan akka jedhe Daawit dhaqaa fidaa innaan kottu mootii si barbaadaa innaan ana nama akka saree du'a attamittiin na barbaadaa mootiin jedhe. Attamittiin na barbaadan ana nama akka saree du'a jennaan akka jedheen Daawit arraa kaasee dheen eenyaan tokko dheen maaddii korraa nyaatta dheen lama dheen bakki jireenya kee na bira dheen sadii onnaan lafta kaakayyuu kee waggaa dheeraa boojame iyyuu sii deebi'a dheen. Keessii deebi'a galgala kanaa kaasee dadhabbiin kee gatii argateera inni jedhe leenci Yihuudaa isa yeroo dheeraa si jalaa boojamee fudhatame nan deebisa. Nan deebisa. Isa boojuu deebisu, isa kufe kaasu, isa wal baqate walitti fidu, isa morgaa hin qabnetti morgaa uumu. Lafee morgaa hin qabnetti morgaa uume, lafee foon hin qabnetti foon uffise, lafee iddoo isaa barbaade, jireenyi kenni morgaa dhabe, jireenyi kenni bifa dhabe, jireenyi kenni humna dhabe, arraa kaasee foolii qilleensicharraa kan ka'e jireenya godhatee dhaabbachuu jalqaba. Iyyaa foricaa gooftaaf galata fidaa. Leencichi Yihuudaa dubbii dhageessan isiniif haa eebbisu.